mucaan koos buddeen hin bahaa fi akka jaanjeetti nafu gooftaa goofte anattaa dhufu hanke kanaa booda buddeen kee sii banameera nafsi haadha ishee kana irratti atoshuu nafti inni kun maal inni waraqata ishee baattee naannoftu ka dokumentii koomo dokumentii miti waraqata keenni ishee ciccire harme olmaan akkamii kabajamtoota daawwattoota keenyaa keessummaa mijuu jalqabnee jirra keessummaan mijuu keenya gaahanna bira hin jiru dhaqeetiin simadha kanaafuu hanga xumuraatti akkan oliin turtan hin sinafeerre jirra artist fayyisaa hama akkan jirta fayyaadha baga nagayaan dhufte keessummaa keenya ta'uu keetiif si galateeffanna kabajamtoota daawwattoota keenyaa muuxannoo mudannoo fi wantoota adda addaa dhimmoota aartiidhaan wal qabatan fayyisaan aara nuu qooduuf gaa nu bira jira ammumaanuu itti fuftee jirta keessumattuu waa'ee aartii kana dhaabbataan akkami haasawuni ni ta'a silaa osoo ta'anii ittiin taphatanii wayyu haa teenyu suba haa ta'u haaya dhugaa baas dhugaa maal eessa beektu jiituu? Jiituu maali? Jiituu ayituu hin beeku jedhee sitti maal jiru? Hin beektu. Yoo ijatan teetiif arraba kana sirraa mummure ammoo hin beektu. Maal jechuu keessa balleessa? Wanti jechuu citaa egaa. Maal jechuu barbaade? Waan rabbii jedhi. Al isii taa'e. Maal biraatu deema? Ati obboleettii hin qabdu moo? Obboleettii fi jibbii akkasii kana qabu. Maal dhageettii? Takka dubbattee sitti mee? Kabajamtoota daawwattoota keenya gaa agartanii jirtan hojiilee fayyisaatiin jalqaba seenne jechuudha. Fayyisaatiis ilaalaa jirta. Akka tasaa tahee taateewwan hojjettu keessatti akka hammeenya hanqofaa miti ka guure garuu irra caalaa hammeenya irratti ka xiyyeeffataniidha. Taatummaa ni filattaahi jechuufiin kanas gaafadhe. Waan addaati uummanni hedduullee kanuma na gaafata. Taatummaa. Daariktora kan kootis chumbee lamaanaffaa turanii kadhadhee ni ture osoo iddoo garaa laafu naa kennanii jedhee ture. Ati garaa laaftaa malaan. Rabbiin ni laafa jedhee yaadaani garuu mee bakka san simattu nuu ba'uu danda'a naan jetti ijoollee achuma na galchiti an taatummaa hin filadhu warruma na dalsiisu naa fila jechuudha osoo bakka biraa na galchanii hojjechuu danda'a jechuudha. Sababni isaa maaliif seete? Taatummaa waan ofii filatteetiin amma kana taphadha jettuu miti sun ammoo maali yoo ofii ka filattee deemtu taate ati ta'aa miti jechuudha. Tahanii hojjechuufi fakkaatanii hojjechuutu jira amma hojii kee keessatti yeroo baay'ee tahanii hojjechuu kanaan harka waan taheefi tarii maddisaa maalime? Maddisaa waa'ee keenya amma diraamaa taa'umsaa kana irratti. Bifa sadii ilaala akkeessuu fakkeessuu fi ta'uudhaan sii galtee waan ta'uu qabu san hin taa jettee ofii yoo fudhattee ofitti amansiiftee keessa kan kee amansiiftee hojjette hojjechuu dandeessa. Anamma sadarkaa irra jiru anamma ati situ naan jedhe malee anamma ta'uumsa irra hin geenye akkeessuu jira fakkeessuu jira ta'utu jira. Anamma akkeessa san bira diqqoo darbee. Fakkeessuu irra jira malee taa'umsa irra hin geenye. Ifni kee ta'ee ifni ilaalta. Warroonni na caalaan waan jiraniif. Egaa san namni an guutuudha yoo jedhe hanqina isaan baru. Hin baru dhuga. Kanaafu bakka kana guuttachuun qaba ja'anii ilaaluun bareedaadha. Garuu ni ilaalta hojii kee. Ni ilaala. Hedduu ilaala akka ijoollee hiriyoota konkoofa wajjin ta'e ilaala. Ifni qeexa. Ofiif kenna iddoo kanatti osoo akkana ta'ee ture ammas mee maal inni jedheetiin gaafadha bakka dadhabni kiyyaa jiru jechuudha bakka kana bakka kana sirreeffadhu naan jedhan akkasiin osoo ati bari rakkooti yana himaa jettee gaafachuu baatte namnis rakkoo siif ni muubare rakkoon tiyamee bakka kam jette. Gaafa jalqaba televizhiinaan diraamaa Dalayde ifa agarte maaltu si dhagaame eessa jirta guyyaa san? Wanti na dhagaame. If laaltuun siin jalaa miirri san akkam ture? Hedduu gammadee ture. Eessatti bakki? Adaamaa turte ati? Adaamaa man ture
يقول لي هدول لي انا اللي انا ما بالبلاتوري انا لا لا انا لا لا التلفزيون عند درب جيره انا لا لا جريد بالبلاتوري يقول لي اللي ده الرفان نغرو اكتا ساعه قلت التلفزيون بلت افلال تو سن انني رفادس جمدس غرو واتكون يا دكي سي غاف فرغسان مالمي يرو سنين مبر انا فكات دويتتي اما بعد يارا غرام قال له نيت انت تلفزيون لا تو ترانغال الله يولين تنين تو ترانغالا سرتو يچمو راتو ترانغا ساعتي سغلي اغا ساكراني موكرنا فكات دنگان قدر بيوسن نم بعد يا وان دفته فمور قال لي وما كفل لي بريتا كتكف فدتن وري ما قال تلفزيون مثلا دبر سويچ دقيتي اما غفلا له جد بريتا كاسن قف يولين كفلتني سينن انا مو غف كانت سوتان وكدي كان قوقيلالو دنگان دربوجرا سمبودا فوداني بشان انا جيساني بشان نما فجاساني بيتي اكچي فيغا هنديمي ارغا بشان نفجاساني ديمي غاف مو سكالا كانا جولي ارتوتين توتا دنگا سفوجين اندربولالو ايه مجان كون كينيا بري كينيا بري جيتو ايغالين كغاف بشان كغاف بشان نجي سدي كغاف سيني دي نيرا فكني جو مال جكن دو باتي ديمت انك ايتو مان سان كيسا تاي اما زنا اتد اي كاي اما كان توتل فديت مانكا دقي تاي اكوي دو تياس كيسا مسيت جنان ام بري جدين غرب ما غاف بشان نجي سوس فول دراف نما برات بشان نجي سيني جدي غاف تو كن كن لالو دفيت بشان نجي ستي تورتي لا يدو يدو واسا نغاسا نيا دچي سغا سن اتي دي بنامه اماس هودي خيتا كولاله دي بنا خبزمتو تداوتو تخينيا ميجو ديل بتا تلفزيون اورومياتي خندا وچا جرتني ارتست فايسا حماول انجرا يا د خيسن ارغا غبابا تور بلبلاتين نونغوني دنديسني هودي خيتا كولاله دي بنا اماس ولينا تور اندما نو اندما مالتاتي حلو ما تنجتين في اندما بليز فباكو في اندما بليز مش هقدمس سودا تشتي راهو تدمتم كايتو ادي كداوا كايدي آتیس کیسے تم دمتا معاف کا دی مام فٹ دی نیت فٹ دمتا سو سوداچ استے چورا بلبل اف سیم کارڈ دی رفٹ دی جرا نمنی تو کو یک ہو جتا تے جیدو چٹ سی تم یک ہو او جڈا کو فاو سو انتانے اکھاتا او فی اساتی تیندے ون دے کی چوک ابو جے چورا سیم کارڈ سن گے ابسے ملگتی تے فٹ دی اچھی کی تیم بلے تھاتے چماتا ہانی وجے چورا اف می نما تو کورا تا کا ہو نما آرٹسٹی ان آرٹسٹی دا جورا مال تو اے گمے تے یاد نما نا ستي رغادو بچو دافي كنما واغدون ان كبوراتين كفدو كننا ربنا ما كن قباچو كننا قباته ينان كان برنوتان تي دبلتا ان تاتست ورون ارتيكي سجرو هاغاوي لستو تاتس هاغ كميديو اتاتو هاغور شوبي سايو اتاتو كنما ربين غنما ما كن سيرتي ابان برنوتان تي چمساتاچ ني وال لستفا دان نگه اي يا التو كنت كنوي اليسا ما تكون دي حاصل هذه البتا تبيانيس اي كغارا باندي ورجا داماتو غافسينو هيا ويلو داني كمين داي هيا اكميتي سنتي دي بناتي كشنو سيربيمي كان ما فات سيرباتش كيسا سيربوتو كوجيرا ريدو سيسن لي درباتوري هيا اني سيما فامالي وبين الى على عباده غاساره وبين الى على عباده غاساره اكن جاني مري اني سيما فامالي بيبيت نوفت عباده جنال له بيبيت نوفت عباده جنال له هو هو بلو بني روح بحريت يا ايوه بابا كان بري دبر نما هو هو بلو بني روح سوري وفيت لموره سيد لموره هو هو بلو بني روح بحريت يا جالا لرا ادله وجيم بوله اي ساتي دلاتي ان دلوني كانكو غودينار سيليتا مغالا مغالا اساساتي باندي اورجا داما كميتي غالتي باندي اورجا داما ليو سونسنين دراتي وجتا متمنا كوبي ساتي من ديفمي تشوجي ساتور اي ساتي
اسمو مغالا داما مغالا داما برنوتا مالين براتي برنوتا كبرت اي سيرا براتي سيرا اي ديغري ديبلوما ديبلوما كبرت بروفيسور اما ديغري كان كبرت شاجرا اما تيجرتا اما تيجرا هانغام اوغامي كغيس ان شاء الله ورانا في تدا اي برنوتا نالاس البوم غوتو جتشا جرتا دغيت انجرا غما سيرباتي نيسي اي وان جيتش مارا جرتا برانا اي مر ربنا غرغارو يوم بالبوم نخي البوم نخي يا ديكشو هاتا ورباديتي ديكو مناتورو هارغل في داف جدوتي هوجي خلال تاتي مراتو تي نوجد دي تي مرات دي جتتي لوغا لوغا ميكن كاركتر اتونا غافسنا سون بين نوجد دي اكام سيلا نوجد تو امتي سيلا صوبتا يوجد دي مالف ربي وانتي بربيتي بريدا دا براسو خين رتي اي بريدا دا اكام سي وانتي سي جي هامي يرو سالي دي فما داغو دي انيس اروزا توري aruza e gana ichun turban mata kayrga mujayo da walidumne e saputa so khanyar miciyo shashamanne tana an kasara dinaka shashamanne mai satti maraju mashakan gudon bakiduf derga marata ta ikaraboda e turban mata kayrga walidumne shashamanne devna yidan bazoya timana kanko biyesena bihayuta biyagotota alan qofude asmagala madama kanatula garre isani sajiratani sakala makaran najalatte sinisi anilla kasu magala sibane ho khata magala la bade abbi sakala rajara sarra site sinjalatte sinjette etide na kamaratu ni ramfanne sinjalatte ette taatu mu makhelalte inqanfanne dubati gus akaljatteme kakani fachule yale shilleri du tamatti mette haya akasmatti akastane ala kulli gafa wal futani amma daimani qabdamon qabdan daimani qaba siman fayisa edama siman fayisa dira mo sham dira siman fayisa siman fayisa te isino malo jatti isini fayya baratte amma gara dalaga seno fi amma mucama simani makina gudduftu takka yonne jere ture ni hogga shangairam gara mana barnota ole galu de mejira karaktera maratu senin ranfanette fufi mun karaktera maratu sani ana aruza ga torban takatane ga maratde gale bitta amma akata makeup muca teli jiram to kofature wa la fagugurani to masu ufsani wa fistala ajuftu kanni fagugurani su ufsani هل كان اتشكيساتو لا سمونتون بارغوي هل كان غليتو مانكا اروزا نينيري وسما كان مرام لوكا بريتيت اما كاتسي لين مالتا تيغان اروزا درا كوي تاس غباي اما سمجر اتشكيساتو فيتو سنك دوفتا ديميو اولي مالين اكاما تو كان دوغايو تو كان دوغايو كوتيتو كاول اكاسي وار شاشه مني سي قبو داف اباخه تيتي ماني غربان كيماراته قبو داف سنن ابو كابا مودي دي جان ابو كيا اوفيرا maratu tan aduga si ani warratti mani waan ba hada hati ba dia jirtu fa tambon betta oy rabbina marache atumma na de mette abbon kechi kay dufet marate shashamande ke safida anjirani ba zoya chi na sasa shashamande jollin ba en ka sasa shashamande baratan ha aji targani te mani dufani na la ne jiran aka na vana ga ta irga uba tari de mani ana fu mudanno eddu si ka ba eddu tana ba eddu di si amma garon ma no jadde bakka kana jattu ngulaltu bakka kana no ma no jadde en jattu akuma bakka tana am fokuna af jibbe kana
ummata tille ka sidduma be sifte idduma ratu mata idduma maratu tana etuda idduma ratu tana khabiratu jarama mas lalle debino hojike dawotota amalle tanan walina turu وغو حجت اي سنتاتي تهاني اتخاي سغلني وجتاني مي وغولال تويكم ييروبا ايغا فكنا وجدو مال غلسيتي جولد يرا ولي ورو وجدو ادو ولي غلا فايسان امس تبع جلقبي جنان وانا كنا كنا تبع بيكو دغافا غداني دغافا غدانا انا انجداني amma woro dugani sinama do ita jaa amma lalle male duga amma dugana ma do ita sinuma jira eh wanti sun sirri enu mama si ada ci sudami wanti wow dinan khaban ma ne tigute eh yo ka mudi ke san ke sanagalu didde han ma duga do ka ma duga san e jirani director re ukani dai sinja gafa et la yajdu hinati bette garana sutit garbo cha san ina ruft وانت كلتي رغلتي كلتي رنا غلتي سنيف يچا التو كوتو كو بيكا تما نغا ان يروبا ايجو لي امبا منا قامفا مالكوني غواني كما دغا غرو ديما يروبا دا جيرتو جيرا اكنا خانا ما ولول تنجرو غدويت خانا ما غا ايغو ولما بونا دلغا وانتا تيفيك هوغو خرارا ديمتوني كوكو فالتا كوكو فلادا هوغو هجتو في walitti na man dufu beete al tokko tokko duga kan na gela fi gu fajira fajisa muga fi bratani tabatan suni karakter na brati ana mo yero karara de me kulfi mal jidon fajisa da fajisa tabatar an nabe kan nina diya tam ku dan mo kan gela fi kan mo khati si be ku mat fi ras e ga kan gela fi gu fajira wangare na wangare o jette dan di fara de ta kan wanjir na wallu fajira artisti oggi na so vai sundila senta ume takatate takanoji hai manuti lugar ben si jala atamuna bachun danden jala kan ketu wa edu tayjira bo aba edu darbarejira geru hata lag دلغاتن تسنبيك اي حد الراجل قبديتي مالك انا تسارغون قبو بياسي كاي باي خنا في ما توقفاد اي خنا في توقفاد هوجين كانو جتناك باندي ورجي ادامت تسنجرا اما هوجي قيسان سن ميل عليه ديبنا اتو ميدي توفاد وانا galaga acci torte wante fi wan jirus ani fute ni bada famte amma si oiru fani dalaydani geba fa an dufne bada famtani bada famne geba bani le to ko fatane dufne wan cadan ala sirat tonti yonmar se tamiye bandin urji adama anaf ka umsakoti kararti kanatu ana wa hunda
akamatiitis akaba akahada mali obula mal mal biye jirani asitamu bandi urjia dama kana misin sanam so 2000 kamna kanani jila kana tane tingara biye shen kabeti godina harge lita odabultum achit tolorgomi kono magalota oromia kisa tili bandi gurda jira godina fi magalota no ammo magalota wono do rutsi sani akkasumatti ga arsoota be bekkamu as keessa jirani warri gana lafaa ba'aa jiran daarektiriina girmaa tashoomaati taatonillee garee tiyaatiraa keessatti warroota qabataman jechuudha achiran kun amma tabiraallee fuudhee jira itillee hunda daamanii aadaa duraa sadii ani immoo kana ajaa'ibe hafuute osoo hin ta'in ka isin badhaasu harka isin fuudhe isin immoo isii fuudhuudhaaf eeggataniiti deebitanii maasin namicha duubaanii isii harka fuutan ishii jechuun itti gaafatamtuu ta'e waa jira aadaaf turizimiiti aadaa jennamaa jedhamti akka tokkoffaa taaneetiin achi dhufnu waa hedduu waagaa hedduu kan nu guutaa ture waa jira aadaaf turizimii magaalaa Adaamaati. Jidduma kanaan ani hedduu maqaa baanduur ji'a Adaamaatiin waajjira aadaa fi turizimii magaalaa Adaamaas galatoomfachuu barbaada keessaa nu addisiin hawa. Ammaan tana egaa abbaa seeraa teessumaan jettee jirta artistiidhaas artistii guja dhugaa ni wallistaa waa hedduu hojjaa hojjatta dhimma taatummaa qofaa miti jechuudha hojii kaan hojjachaa jirta kan. Waanicha keessaa immoo ka'aa seeraa abbaa seerummaa abbaa seerummaa. Ani silaa oduu bakka murtii fana kaani. Akkamimee haalli murtii eeti? Dagaleellee irraa chiqqabu. Qajeelli batti. Dhugaadha. Dhimmi murtii ka. Dagalee qabuun hin taate. Dhugaadha. Nama wal jaalladha jedhee tumaa yommuu san dhahu. Ka wal jibbillee wal jibbi bakka. Oguma sana adda hiiku. Tanaaf jecha maali ba? Bakki maal jedhus hafus. Taa'us artii miti tana naa wajji abbaa seerummaa sanii fedhu wantoota. Hasan dhiistee amma karuma gara artii kana galtee jechuudha. Urjii Adaamaa keessatti ni wallistaa waltajjii illee ni beeksista. Keessattuu akkaataan waltajjiitti beeksistu addaan dhagahe. Mee waa xiqqishuun hojii silaahuu har'as harkanne. Ashamaa kamiyyoota keessummoota keenya iddoo adda addaa irraa dhuftaniitiin kana sitti ol geettan duraan dursa kan na duubatti argaa jirtan kun baandii urjii Adaamaa jedhama. Kaasitti argaa jirtan artiist Fayyisaa Hamaa jedhama. Mijuu Dilbataa irra jira kabajamtoota daawwattoota keenya. Amma sirba kee dhaga'uun barbaade. Ana qofaa miti daawwattoonni illee akkasumatti jechuudha. Kanaaf hojii ka. Nin jedha. Haasa warra silaahuu sirbu taatummaa tahuu irra isin mirga. Sirba baalee tokko jechuun jira beektee akka fakkeenya gara fakkii shirillaati. Ijoolleen daldalaa yoo kortu masaasa maqaan baarii baalee gara nama baasa gandama loo kiyyaa nagaye facaasa jini keessa ngeenna gari inni moro fi buluu fadhiisa garatu saraasa baaleen bal'oo dhiisii waa qabdi hasaasa. Baaleen bal'oo dhiheessee waa qabdi hasaasaa jette sanbootatti kaase. Lakkee kakanaatu irra bareeda. Kakana jaantu irra bareeda. Sana bastiidii hojii rakkaa silaawu. Ani waan fatu waliin jedha. Waan dhufu hojii mee fayyisaadha. Amaleekum warqee ko. Bara baariin itti yaa'u. Ardarran ajiina keessa. Aana waraabban nasaa'u. Yoo karaa teessan kan dhufu. Fedhiin hunduu natti hafu. Anu hin oolu hafiiti. Isin na waama dafaati. Mohabbaan keenya qabeenya abbiyyoon soomuna wal bahu jechuudha miijiriiga wal baadhi. Sakaalaadhaan hojii taatummaa kana jalqabde kan immoo urjii Adaamaatti walleedhaan dhufte. Filmootaas dalayde amma mee maal maal fa'aa irra dalayde mee waan hojjatte nu himan immoo walitti qabiiti. Anamma filmoota keessatti waaqii tokko dalage baalee roobii irra dalanne amma fiilmii leelloo kana anis ka'a eegaa jirus maaliif hedduutti dadhabne illee mucaallee hedduutti dadhabe mucaa Girmaa Tashoomaa numa keessa mucaan kuni aartistoota hedduutti dhufe Finfinnee irraa dhufanii hojiin dalaganii yoo rabbi jedhee akkuma fiilmii yeroo darbe as galma aadaa Finfinneetitti eebbifne fiilmii daandii wal maraasan leelloo illee akkasumatti eebbifama jedheetiin eegaa jira tokko kana ka eegaa jiru nama. Filmii hedduutti dadhabne waan ta'eef. Yoom
يو دندامي ايه دغاده ما عليف سيتي إيه. اما نمني سغنتا خنا داوتشا جرو ايه يومي يومي ايكا دغا اكاس ديانو مو قبل سبابين اسا هدورتي جيتي وان جيتي بو اسن ارغاچو دافامو دغاده ايه يا رب جدا غباتي سدي يو غدتيچو يو باته غباتي سدي فاتي سدي فلبن فلبن اغا فلبن اتيتي او فلبن فلبن مدغات فلبن فلبن دغات كارس يميرغا واللي دمو تاتم ماد وجي خي خي ستي الربر خميرغاتو جربيته اوف انا واتك اسيمو غافي نتلينا غافته ري غاتو تا غافي تنا توري انا ما واحد لو كما لما قباتني في مو كما كورني جرا يو واقا جودي فولا درا كوميدي نما قبدو بابيتي انما ابو حجتو اتي كار كوميدي خا تو اكست يعني لي غرسين ادو غرانا قبدي هو انجو اني لي غرانا قبو ودا واقا يو جدي غرا كوميدي تنا ام جولي يو لا كفته جولي اك مراسا ادسو شنو فا فا ادسو انت ما فا ابراهيم فا يدو لي مراسا وان تاتيف يدور لك طاف ونفا داغيفا جنو مجرافي بوزالم فاو تا بوزالم فاني جرانجولي نما هاجراني هنجراني ام يو جرانغا فجرا ولغغني تبيت ام بوزالم فالين غافولغنيو غافن اونو ولي قد انو جرا غراس ونيتشو وربا دا بقا يورو غرا كوميدي غرا كوميدي وقايونا غرغارو دوبا هاسو انغت ياكولين جنان دي فاتي لو ولا فاتي بار هاكاسو سونتين واما استمررتي تاتو ما تاكنو جيتي كاسيتي نغاتي ومن كان كما يبانيل كبي باجو اي واقا جو نغانو تش نغانو ابوچو امين وليت فين كان كان لي غانا غادو انا افس لي افان تكو غادو امين افان كان نورين واقا جيتو امين افان قران انا واقا جو غادو امين تورماتا ارتست فايسا حماولين تاس سنين غا خبا جمتو تداوتو تخينيا بشننتن موطنو سرا اركتن جنيت يانا هانغامان ولينتو خيسني في هند خيسن وسنغلتي فنا غيان غيا غاري سنياتو نغاتي اتلي نغاتي